Ashama kam jirtu kabajam tota dawatu ta Kenya kun kopi Kenya miju sirbota te gamiju sirbota Kenya sirbotan gara gara sirbotan te bana kan ke saban walitti kamne isen brand Kenya turtin ke san miju sirbota wal jin hata ujecha an kan sifana turbon tota daseti aga zumero kopi Kenya ti nufana tura ega dawatu ta Kenya sirbun ti jal kabaratti arganno sirba anis gabi idaoti kotura gabiti sirpila fati ega anis sirbotan gara gara ti ni be kama tirbana kanammo hoji ahara hoji bareda sirba bareda hoje te nubrange etikan ni juru mata drensa kotto me kan jedo nubrange etikan ni juru ega sirbi kun dalata mu mafi fudata mu magudda argate etikan ni juru sirba kanarra wonto ta gara gara ilalu ni dandenya hubachus barachus ni dandenya ke suma yumo jinya welelu sa fudani ilalu dandenya gurkulina video sale akata ke suma yumo kan namati tolu bifa addate en kanini hojete ke suma sirbotan kanra kan addai seta suturu kuta shawatin bifa addatein ammeye se hojete sirba kanratti namotan heddu da kanini ratti hirmati welelu sa kan berrese yo sangetauni fi kifle nigatuti ega anisimo yedelo sa hojete ti kanini jiru se sena video kanafi direct kan godemo yared zallagati namotan ditimo da kan duba satin ille arkinu jechuda sirba kun sirba bareda da sini simmo kasin jallatan abdi guddan qaba sirba kanada wanne wal taribe sumajala umafku kamis jakka tikatu kurumbatu kajelu afjalan neme waqninu hafurmatu serbnu titi ansu dan argannu mo sirba dina olde janeti hoya namiko yakomoko numawali talo hoya namiko yakomoko numawali diga kana rawantu ta gara gara kasne ilalu ni dandenya sirbukuna kankinatis akka jimnatis wantu ta gara gara ti kan ke satti argamu jechura akka jimnatti kan kasne ilalu location ta fudani ilalu dandenya kulkulina video sas akka suma ilalu dandenya shubistoni bayine shubisto ta de jiminada akka de dabinatti mo kan kasno iga shubistoni accurate argaman bakka kanatti akkuma seelalaa jirtan walfaana kan isaan rukutaa saanifa yeroo saan wal buusee ni mul'ata yeroo saan gaachana kaasaan illee wal buuseeti kan inni jiru hojjaan umti isaan illee tarree tokkoon miti kan isaan dhaabbatanii jiranu sun immoo akkasaan akka dadhabina isaa akka keessaa fudhannee ilaallu nu taasisa kanarraa kanaaf qulqullin isaa haalli bakki filannoo bakkasaallee hedduu bareedaadha kun akka jiminaatti kaasne ilaaluu ni dandeenya egaa daawwattoota keenya isinis akka isin jaallattan akka isinittiin bu'aartan abdii guddaan qaba daawwannee walitti adda gurkulan qaba ankaleessa dirmummoo dura qaama keessa boonnoo iroo naanne sagubee maaliif deesita daawwee daawwattoota keenya sirbi itti aanu ammoo sirba Zalaalam Fayyisaati faffagaanne jechaadha kan inni sirbee fageenyu walirraa nama fageessu jaalala kan waliin nama dhiyeessu danda'ee yoo obsuu didee garaani tokkooma walitti dhufu malaani sirbi kun sirba bareedaadha isinis akkasiin jaallattan homaa shakkii hin qabu egaa sirba kanarrattis akka hanginaattis akka jabinaattis wantoota garaa garaa kaasnee ilaaluu hin dandeenya viidiyoo kanarratti shamarranis dhiirris wal keessadha kan isaan shubbisaa turan baay'inni isaanii viidiyoo kana bareecheeti kan inni jiru keessumaayyuu immoo filannoon bakka filannoo isaa qulqullinni isaa bareedaadha kanarraa kan hafee akka dadhabinaatti immoo kan kaasnu taatonni achirratti argaman ta'anii miti kan isaan hojjetanii fakkeessaniiti kan isaan hojjetanii egaa sirbi kun waa'ee mi'aa jaalalaati kan inni dubbatu garuummoo taatonni achirratti argaman immoo osoo wal bira illee ga'in kan viidiyoon kun xumuramu kunimmoo akka dadhabinaatti kan kaafamudha
kanarra kana fi sirbi kun sirba bareedaa dha isinis akkasin jaalattan homaa shakkii hin qabu yeroo gaara ittiin qabaadha ammas turtiin keessan miyyuu sirbootaa waliin haa ta'u ottuu taphannee wal taphachiifna mi'aa jaalalaa waluun achiifna ottuu taphannee wal taphachiifna mi'aa jaalalaa waluun achiifna. Daawwattoota keenya turtii keenya miidiyoo sirbootaatiin akka yeroo gaarii qabaachaa jirtan homaa shakkii hin qabu ammamoo sirba isa xumuraa isin biraan ga'uuf jenna sirbi inni xumura irratti argannu immoo sirba Zalaalem Alamaayyoo si wayya yaa loonii jechaadha kan inni sirbi. Sikootii maalii yookota madaa buqqisaniiti malee yookota madaa buqqisaniiti malee lolii lolii maalii lolii lolii maalii yoo lolaan ulee kubbisaniiti malee yoo lolaan ulee kubbisaniiti. Egaa daawwattoota keenyaa sirbi kunis sirba tibbaan kana keessa gadhiifamedha. Yaa bishaan mallakkaa namatti dhugee tan naqaa jechaadha kan inni sirbi akkaataan galumsa isaallee kan namatti toludha. Sirbi kunimmoo waa'ee loonitti kan inni faarsu waa'ee sangootaallee ni dubbata. Sirbi kun waa'ee qonnaan bulaallee keessa seenuudhaan kan inni dubbatu sirbi kunis sirba tibbaan kana gadhiifamedha. Isinis seenaa ilaalaafi jecha nuti gamanumaan nagaa isinitti dhaabanna. Torban immoo sirbootan biraatiin haga walitti deebinutti torban keessaa torban nagaa torban jaalalaa isiniif. Kaabishaa malakka nama dhugee tannaka nama dhugee tannaka warra muddee shishini kotee bulaan isini hojjechaa.